Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhaamsa gabaabduu obboleessa keenya ka biyya Makkaa afotti muuziqaa dhageeffatee fi akkasuma eega dogongorri isarraa argame hawaasa isa arrabseefillee biyyi Makkaa tuni biyya jaalatamtuu qiblaa ummata Islaamaati. Biyya Makkaa keessatti badii dalaguu miti badii yoo yaadde Rabbi ibidda jahannamiin beellama sii seene. ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم jedhe Rabbi. Biyya Makkaa keessatti badii dalaguu miti yoo yaadde, qalbii tee keessatti waan akkanaa dalaga jettee yoo yaadde, wallaahi wabillaahi watallaahi nudhiquhu min cadaabin aliim, ibidda jahannam ka coraa kee qaama kee bareedaa kana gurraachessee ciletti deebisu isa dhadhamsiisaa jedhee Rabbi beellama seene. Biyya Makkaatti badii dalaguu miti yoo yaadde, Yoo yaadde adda keetuu teettee yoo ka yaaddu taate Rabbi jahannamiin beellama sii seene. Yoo tawbatte garuu Rabbi tawbaa sirraa qeebala. Yoo ummata afotti badii dalayde hoo adda keetiyyuu miti yaaduu miti ummata guutuu afotti yoo badii dalayde adda sunillee. Isiniif ammootu wayta dogongorri namarraa argame amantaa Islaamaa keessa nama arrabsaa jechuun hin jiru. Hin arrabsan hin gorsan. Gorsa yoo dide qajeelluma isaa kadhatta yaa Rabbi isa qajeelchi jetta. Maaliif jennaaniin gaafa kaan sahaabtichi masjida keessatti fincaahe. Masjida Rasuulaa keessatti sahaabaan itti fiinaan dhiisaa jedhan fincaanuu haa geeffatu. Fincaan geeffatee fincaahee wayta inni masjida keessatti fincaahee irraa bahellee Rasuulli isaan bakka bakka itti fincooyti kana qulqulleessi hin jenneen, sahaabaa birootiin qulqulleessaa jedhaniin, ariiqu alayhi ilmaa, bishaan itti jiisaa bakka inni fincaahe sanitti jedhaniin. Hin saalfata, yeroo biraatiif gorsa irraa fudhata. Osoo waysan achitti arrabsanii xiqqeessanii mataa keessa gattumanii yeroo biraa amantarraa baqata jechuudha. Wayta dogongorri argame, dogongorri kanaa ol ka argamu hin jiru, hin arrabsan, hin gorsan. Gorsa yoo dide qajeelluma kadhataniif. Biyya Makkaa san keessatti kana qofaa miti wanni raawwatamu, waa guddaadha hin beeytanii. Masfalaa fi asiin gaara Umarii fi gaara Suudaanii maalii kana keessatti ummanni keenya zinaa dalagurraa duubatti hin deebi'u. Harama uf afotti gadi ilaalaa akkanatti. Harama uf jalatti akkanatti gadi ilaalaa waan achi gubbarra dalagamu marti keessan ni beeytan. Kana guutuu Rabbi walitti qabee nu taa'an gaaf tokko nutti gadi baasa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf ammas waan tokko waan an arge sooshaal miidiyaa kanarratti balleessee si arrabsee waan fedhe si godhee booda as deebi'ee dhiifama naa godhaa waytuma san dhiifama jettaan. Sii galaami? Bakka dhiifama jedhee garaa na nyaatee akkana tahe. Akkanaa miti dogongorri akkanaa kun namni beekee si taphachuu dandaya. Rabbii wajjin ammootu taphachuun hin aanju. Har'a dogongoruun sirriidha. Bor dogongoruun sirriidha. Dhibba yoo dogongorte dhibbarraayyuu ta'uu Rabbii keetti deebi'uu ni dandeetta. Garuu waan an sooshaal miidiyaa kanarratti hedduu argirra ammuma as bahii arrabsee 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 abbaan barbaade. Daqiiqaa muraasa booda bakka dhiifama naa godhaa jedha. Atii waan sanirraa dubbattullee hagam takka anumarraa yoo jalqabee hagam takka quuqamnee wanni suni badaa qalbii nu tuqee uu uu jenneeti moo haasawa ajandaa wahii nu haa ta'uuf dubbanna waan tokkorraa wayita dubbanna. Kanaaf Rabbi nu haa qajeelchu, badii tiyyaa fi teessanillee Rabbi irra nu haa ta'u. Yeroon keessa jirru yeroo ulfaataadha. Kanumarra ulfaataa deema malee kanarra waan jijjiiramaa deemu isinitti hin fakkaatina ammootu. Abadan haga qiyaamaan buututti ummanni illee kama kanarra badaattu dhufa. Namni akhlaaqni namaa guutuun fokkataatumaan dhufa malee bareedaa hin deemu kana booda. Kana beeka, dhibbaan dhibbatti itti amanaa. Kuni jecha Rasuulaati, salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Rabbi nu haa qajeelchu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.